Fashallaan agarree kiyyoo aduwwiin kaase. Madaa heenaa rabbi isinii haa godhu. Duwwaa sahaabotaa rabbi isinii haa godhu. Abshira abshira, rabbi isin haa gargaaru. Wallaahi rabbi isin haa gargaaru. Achitti daggalatti. Addunyaan jallisee jaannu laala taa'ee, kanaaf kana jechuu baadhus maqaa dha'ee. Addunyaan jallisee jaannu laala taa'ee, kanaaf kana jechuu baadhus maqaa dha'ee. Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ummata Walloo hospitaala Hayilamaariyaam keessatti argaman haala kanaan asmattarutti jirra. Haala kanaan haala bifa bareedaa ta'een isaan gammachiisutti jirra. Warra dhukkubsatullee keessa deemnee ziyaarree, waan jiru hundaanuu bira dhaabbannee, mallaqa jennaan Ramadaana gammachuudhaan akka beetasaba ofii bira jiraatanitti akka akka itti dhagahamutti lulluuqqachiisutti argamna. Haala kana. Mi wada gaafannu yaa jamaa ummataa. Uummanni keenya kun yoom haara galfataa, taa'ee rakkachuuf yoom bakka argata? Utuu qabuu dhabee ta'e salphata.